qabsaa'ota kufan yoomuun irraanfannu bilisummaa Oromiyaan gumaa isaanii abaafnu roorroo alagaa baachuu garaan isaan didee baddaaf gammoojjiitti warra dina hidde qaamaaf lubbuu isaaniin qabsoo haqaa fufe saba Oromoof jecha falmaa irratti fufe warajoota Oromoo boonsitoota qomoo Taaddee Birruuf Baaroo Guddinaaf Elemoo Hayilamaariyaam Gammadaa Mohee Addoof Maammoo warra akka Nimsaaddoof Abdullaahi Ganamoo yoomuun yaadanna tasan irraanfannu kaayyoo isaan kufaniif qabsoon fiixaa baafnu qabsoo dirree bahaa dhiigaan taraaranii hayyoottan Oromoo diinaan kan dhumanii Gadaa Gammadaatiif Abboomaaf Magarsaa Dhaddachoo Buruufaa Marii fi Caccabsaa Faafamii fi Gazuu warra seenaa boonsaa Irranaa Qacaleef Dhaddachoo Mul'ataa faajjii isaanii ol kaasuuf nurratti amanata bobbaa qabsoo irratti oggaa marfamanii amantiin of oolchuu nyaaphaan qoramanii nuyi dhiigaan tokko tasadda hin baanu amantii fi kutaan gonkumaan qoodamnu lubbuu of oolchuuf jecha kaayyoo keenya hin daganne jedhanii didanii kaayyootti cichanii tokkummaa Oromoo lubbuun kabajanii waliin dhaabbatanii oofoo du'aamatan dhiha Oromiyaattis kan dirree saaqanii jaleef gabroonfattuu otoo adamsanii Giraay keessatti kan summiin dhumanii Abbaa Tolasaatiif Yohaannisiif Jaalleensaa warra akka Suleemaaniif kan akka Taaddasaa gantuudhaan ganamnee nu summiidhaan dhufne kaayyoon itti fufneef akka achi hin hafne jaallan jajjabaadhaa faajjii keenya kaasaa bilisummaa Oromiyaa gumaa keenyaan baasaa jedhanii dhaammachuun nutti amanatanii galfata Oromummaa nutti kennatanii maramanii ciisan wal boraafatanii baddaa arbaa guuguutti warra akka Qindeessaa otoo lolatanii kanneen ta'an aarsaa gammoojjii billiqaatti hundaaf taatee fakkii diina gogombistee goota kuftee jukii shamarran Oromoo warreen akka saartuu Aashaa sabboontitti kan loltee lolchiistu qabsaa'ota Oromoo seenaan hin dagatu kaayyoo isaan kufaniif lalisee guddatu warra akka Nuuraddiin